ددري في درو جدو تنالفا غنتوتا في لبئي خي جدو الرفا جت شقوين آرتي ددر تنغار أبي جلا حواسني مقالا ددري في نانويسي بغغمدن بغغمني شومني آرتي لغين ددري مدي توري غو اجتني أبديهن كتتنا فيلمين متدورين حق ملت جو تاتو تا أرجي جولي دنديتيك أبدو جولو محواس خيسان كيساباتين تن حجتمتي قولولين آرتي فان إيافتي حق خالي رخوتي ملسي تجرا فيلمين حق ملت جو آداف دولا إنيما حواسما خنان نوخينيا akkasumas guddina aartii afaan oromoo keessatti gumaacha guddaa kan gootuu fi akkasumas eenyummaa hawaasa keessatti ture aartiidhaan mul'iftee filmiidhaan tan addunyatti agarsiiftu kunoo mata duree haqa mul'ate je'uun ebla 11 bara 2018 ganama sa'aatii 2:00 irraa sagantaan eebba filmii kanaa galma bulchiinsa magaalaa Dadaritti ni jalqabama. qaamni hawaasa magaalaa Dadar qaamni mootummaa abbootiin amantaa akkasuma hayyoonni fi jaalattoonni aartii waamichi kabajaadhaa isiniif godhameeti jira guyyaa kana yeroodhaan eeggattanii akka irratti argamtan koreen filmii sagantaa eebba filmii kana isin afeereeti jira hinafinaa hinafnu eeyyen maddi aartiidhaa kan magaalaa Dadarii burqe eenyummaan kalee dhokote kunoo ar'a mul'atee dhaloota isaatiin itti fufsiiseeti jira ar'as borus eenyummaan magaalaa Dadar kan biyya ijaaruu keessatti qabdu aartiidhaan dagaayitee eenyummaa oromoo qofaa miti eenyummaa gaafa afrikaa mul'isuudhaaf tokko jettee hoggaa eegaltu filmii mata dureen haqa mul'ateetiin jalqabne koottaa waliin eebbifnee waliin filmii daawwanna isiniin jenna koree eebba sagantaa filmii haqa mul'ate galma aadaa keenya eegaa seenaa keenya kalleja tokkummaa hundee bilisummaa afaan oromoo hundee oromummaa afaan oromoo hundee oromummaa gurratti mi'aawa yaa'an sagaleeke cirracha bishaanii baay'ini jijjigee gurratti mi'aawa yaa'an sagaleeke cirracha bishaanii baay'ini jijjigee kan rafe dammaqsa wayituuf walaloonke lakkaawameen dhumuu hibboof maqmaqsikee